Ishi maal godhinaan jettaati? Maalidha ree wanti isaa maalidha? Bata gaaffii guddaan atti ta'ee jira naan. Maaltu gaaffii guddaa sitti ta'a? Kunoo waa'ee dubaroo maaramii irratti dubaroo maaramii ijoollee baay'ee qabdi obbolaa Yesuus Kiristoos jedha wangeela Maatiyos boqonnaa 13 irratti naan jedhee kunoo gurbaan tokko mana qabee na gaafate. Kanaafuu maal jettee reetoo? Kanaafuu gaaffii kanaaf deebii dhabeeti kaa. Mee gaaffii kanaaf deebiin qabdi jira jettee yaadda? Sana cal jettee deemta. Sirriidha amma fakkeenyaaf kan inni siin jedhe irratti wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 54 kaastee akkas jedha. Siin dubbisa dhaggeeffadhu. Ogummaan akkasii hojiin aangoo kun hundinuu eessaa dhufeef? Kun ilma isa muka soofuu miti hooye. Haati isaas Maariyaam jedhamtee waamamti miti jiree. Yaaqoobii fi Yoosef, Simoonii fi Yihudaan obbolaa isaa miti jedha. Egaa asirratti Maariyaam egaa ijoollee biraa qabdii siin jedhe miti gurbaan? Eekaa. Asirratti kan hubachuu qabdu wangeeluma kanarratti isaan kun ijoollee Maariyaam kan jedhu barreeffamee jira kitaaba irratti. Isaan ma dubbisne kanarratti. Obbolaa isaatinaan jedhan. Qoy achitti hin deemna. Kun dubroon Maariyaam ijoollee kana deesseetti kan jedhu kitaaba qulqulluu kanarra jira. Hin jiru. Jira. Hin jiru akkasumas. Yoo dubroon Maariyaam ijoollee biraa deesseetti yoo jedhani kitaaba qulqulluu irratti Yesuus Kiristoosiin ala dubroon Maariyaam namoota deesseetti kan jedhu caqasa nuufaa fidan. Nuufida yoo nuufidan egaa gurbaan amma si gaafate tarii ilaaluu danda'a miti ree? Eekaa. Caqasa dubroon Maariyaam ijoollee biraa deesseetti jedhu nuufaa fida tokko. Yoo deesseetti ta'e jechaadha. Garuu as keessatti inni kuni ogummaa akkanaa kana eessaa fidee gaafa jedhu gubbaarraa kaasnee dubbisne Yesuus Kiristoos fakkeenyaan egaa osoo namoonni achitti walitti qabaman kun sammuu isaaniitii ol wanta ta'e dubbachaa ture jechaadha. Fakkeenya garaagaraatiin kaasee waan guguddaa dubbachaa ture. Mucaan kun ogummaa akkanaa kana eessaa fidee dinqisiifatan kun kan isa muka soofu sunii miti. Kan soofu sun Yoosef jechaadha. Kan dubroo Maariyaamiin akka ishee eeguuf fudhatame jechaadha. Yesuus Kiristoos mana Yoosefitti waan guddateef dubroon Maariyaam Yoosef akka ishee eeguuf mana qulqullummaatti gara ishee gaafa deemtu egaa Yoosef ijoollee qaba. Akka kitaaba qulqulluutti akka mana amantaa keenyatti immoo namni wajjin guddate miti namni biyya tokko obbolaadha. Namni mana kiristaanaa tokko wajjin tajaajilu obbolaadha. Namni maaddii tokko wajjin nyaatu obbolaadha. Kanaaf ijoollee Yoosef malee isaan kun obbolaa Yesuus Kiristoos ta'anii miti jechaadha. Yesuus Kiristoos waaqa moo waaqa miti? Waaqadha. Waaqayyo obbolaa qaba? Araan qabu. Obbolaan qabu miti ree? Hin qabu. Kitaaba qulqulluu kana irratti foon uffate kanaan isaa wajjin waan guddateef jarri obbolaadhaa jedhan. Maaliif? Yesuus Kiristoos ganaa guddataa waan deemuuf akkuma namoota kaanitti waan laalaniif obbolaa Simi'oon fa'aa obbolaa Yihudaa fa'aati jedhan jarri hin beekne waan ta'eef jechaadha. Ammas egaa ragaa akkasii ta'uuf caqasa siin kenna. Egaa Yihudaanis Yaaqoobis ergaa barreessaniiru kitaaba qulqulluu irratti mitiire ergaawwan qabu. Ergaawwan isaanii keessatti maal jedha? Egaa wajjin dubbisna laa. Boqonnaa tokko kana gaafa dubbisnu ergaa Yihudaa obboleessa Yaaqoob garbicha Yesuus jedha. Akkas kan jedhu jira moo? Ilaali. Asumarraa moo? Yesuus Kiristoos obboleessa Yihudaa ta'e ergaa Yihudaa obboleessa Yaaqoob obboleessa Yesuus jechuu qaba ture. Akkas jechuu qaba. Garuu asitti garbicha Yesuus jedha. Ergaa Yihudaarraa. Ergaa Yaaqoob irras gaafa deemtu garbicha Yesuus jedha malee obboleessa Yesuus kan jedhu hin jiru jecha. Kanaafuu Yesuus Kiristoos eenyu isa jedhuuf ilma dubroo Maariyaam samiif lafa kan uume isa qofaa waaqa hunda gochuu kan danda'u sa'aatii barbaadetti waan barbaade kan godhu isaan ala waaqni biraa kan hin jirre hunda kan danda'e addunyaa kana hundumaa sa'aatii barbaadetti balleessu sa'aatii barbaadetti waan barbaade gochuu kan danda'u samii kana utubaa malee kan diriirse lafni ejjennoo isaa samiin teessoo isaa kan ta'e anaaf sii faarsaa kaffalee bilisa kan nu baase dhufaatii laasaa lammaffaa isaatti immoo kan mirga isaa nu dhaabu egaa akka hojii keenyaatti nutti murteessuuf kan dhufu hunda kan danda'e waaqa keenya Yesuus Kiristoosidha jecha. Kanaaf garaan isa baattee nama biraa baachuu hin danda'u. Si galee maaliif inni waaqadha inni ibiddadha waloomni foon akka koofii akka kee kana baachuu hin danda'u. Garuu dubroon Maariyaam jalqabuma filatamtee waan turteef kakuu moofaa keessattis raajii waan dubbatamee jiruuf jalqabuma sammuu Sillaasee keessatti kan yaadamte waan taateef ishee filate. Maal jedhe ergamaan? Ati dubartoota keessaa kan filatamte kan eebbifamtedha. Kanaaf isaaf filatamte
Iyesus Kiristoos dubroo Maariyaam irraa dhalate anaaf siin bilisa baase. Kanaaf inni waaqa keenya dubroo Maariyaam haati keenya qulqulleetti nama biraa hin deenye jechaadha. Si galeem? Naa galeera. Kanaaf manni kiristaanaa keenya hundaan guutuudha hundayyuu ni barsiisti jechaadha. Kanaaf iyyuu isaanis ta'uu danda'u jechaadha. Tole galatoomii baay'ee gammadeetiin jira. Egaan maal kana qofa fakkaattonni koo kan addunyaa kana irratti mana amantaa ortodoksii keessatti hicciti matsaafa qulqulluu kan hin beekne shakkitoonni yeroo ammaa kana baay'een kaa'anii jiru daandiirra dhaabbatanii kan nama dogongorsan kanaafuu maal gochuu qabdu gara sanbeetuu bii kottaati yeroodha gara yerootti barnoota shakkitootaaf laatamu kottaa baradhaan afirraa keenya. Amma immoo wantee takka namarratti na argite jechuudha karaa irratti waa'ee dubaroo Maariyaamiin attaasufte dubaroo Maariyaamiin akkuma keenya namaa isheen namumarra dhalatte waan taateef isheen maaf waaqessituu naan jedhanii ture. Mee kana irratti yaada laadhuuf. Nuti yoom ishii waaqessines yoom dubroon Maariyaam samiirraa dhufte jenna. Nuti isaan akka jedhanitti durbeen Maariyaamiin siin akka waaqatti waaqessitu Iyesuus dhiistaniiti durbee Maariyaamii waaqessitu jedhanii yeroo mara nu gaafatu. Mee gaaffii kanaaf obboleessi keenya mee ibsa nuu laadhame. Egaa gaariidha. Egaa dubroon Maariyaamii egaa namoonni tokko jaalala ishiidhaaf qaban irraan kan ka'e fakkeenyaaf guutuu addunyaarra kan jiran dubroo Maariyaamiin kan jaalatan hedduu isaanii jiru. Jaalala ishiidhaaf qaban irraan kan ka'e ishiin akka uumama addaatti kan laalan fakkeenyaaf samiidhumarraa gadi dhufte ishiin uumama addaatti kan jedhan jiru. Garuu jaalala isaa isheedhaaf qaban mul'isuuf haa ta'u malee garuu isheen lafarraa kan argamte Iyaaqee miifaannaarraa kan dhalatte akka ta'e ni beekna. Haa ta'uti garuu nuti ishii waaqessinu kan waaqessinu Iyesuus Kiristoos. Nuti garuu Kiristoos isa fannifame waaqessina akkuma qulqullichi Phaawulos jedha. Kiristoos amma namoonni kaan nuti Kiristoos beeknaa lallabnaa Iyesuus gooftaadha akkas jedhan sun miti. Kiristoos isa fannifame nuti. Dubroo Maariyaam irraa kan dhalate. Anaaf siif jedhee xalayaa gabrummaa keenya nuuf tarsaasuuf qambara diinaa jalaa nu baasuuf isa dhufe Kiristoos isa waaqessina nuti. Waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, mootii moototaa, jiraataa bara baraa. Egaa dhufee kan nu fayyise. Dubroo Maariyaam irraa dhalatee cubbuu keenya irraa kan nu dhiqe gara samiitti ol kan ba'e cubbuu keenya isa egaa akka yoo nani gaarummaa hojjedhe akka gaarummaa kootti yoo yakka hojjedhe akka yakka kootti hunduma guutuu addunyaatti immoo murteessuuf deebi'ee dhufe. Garuu dubroo Maariyaamiin waaqessitu warra jedhaniif nuti dubroo Maariyaamiin waaqessinu garuu ni kabajna haadha waaqa keenyaati ni jaalanna. Kana malee egaa dubroon Maariyaam akka keenya namoonni jedhaniif egaa kun salphina jechaadha. Namni wangeelatti mana jedhee wangeela baatu dubroo Maariyaamiin of qixxeessuun cubbuudha jechaadha. Maaliif jennaan dubroo Maariyaam namoota kaanirraa wantoota adda ishii godhu hedduutu jira jechaadha. Kitaaba qulqulluu keessatti. Fakkeenyaaf biyya lafaa kana keessatti dubrummaadhaan ulfooftee dubrummaadhaan ilma dhiiraa deessu argitee beektaa? Injiru. Kun eenyu qofa? Dubroo Maariyaam qofa. Kanas kan argannu raajichi Isaayyaas akkuma dubbate raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti Waaqayyo mataa isaatiifuu milikkita isiniif kenna dubri dubrummaadhaan ni ulfoofti. Dubrummaadhaan ulfooftee ilma dhiiraa ni deessi. Maqaa isaa eenyu jetti? Amaanu'el jetti jedha. Kanaafuu addunyaa kanarratti anis dhagaheen beeku, atis dhageesseen beektu addunyaan kun dhagaheen beeku. Namni tokko dahuuf jalqaba dubrummaan isaa baduu qaba waan ta'eef. Dubroon Maariyaam garuu dubrummaadhaan ulfooftee dubrummaadhaan deessee dubrummaadhaanis immoo jirti jechaadha. Hisqeel 44 dubbisuu ni dandeenya. Kana malee dubroo Maariyaam egaa namuma akka keenyaati namoota jedhaniif kan biraa egaa ragaa yoo sii kenne egaa namni biyya lafaa dubartoonni biyya lafaa amma fakkeenya harmeen koos tarii ati amma boru barattee biyya bushuu dandeessa. Hin beekamu miti? Hin beekamu. Biyya bushita malee kan ishiin deessu harmeen kee kan deesse kan biyya bushu. Harmeen koo kan deessu kan biyya bushu ta'a. Yoo ammam guddate jecha yoo ammam guddate mootiidha yookaan biyya lafaa kanarratti raajii guddaa wayi kalaqa guddaa kan hojjete darbudha. Kan du'u kan awwaalamu achumaan kan tortoru. Garuu dubroon Maariyaam immoo kan ishiin deesse kan biyya bushu mootii biyya bushu osoo hin taane addunyaa fi samiif addunyaa kana hunda kan uume uumama 22 kan uume raajii dinqii hojjechuu kan danda'u Waaqayyoon deesse jechuudha ishee. Waaquma guddaa kana Waaqa guddaa kana lafaaf samii kan uume kana wantoota hunda kan uume kana biyya lafaa kanarraa kan isa da'ee jira. Homtiyyuu hin jiru. Kanaafuu nuti akkamitti ishiidhaan qixxaan. Akka kabaja isheetti kabajni ni malaafi. Kabajnaa hin jaalannaa sagada kennaa ni sagannaa fi maaliif Waaqayyoon kan deesse haadha Waaqayyo ishii filateera. Dubartoota keessaa kan eebbifamte kan filatamteera. Nu miti. Elsaabeetu dulloomte dulluma keessa gaafa ilma argattu maal jette ji'a ja'affaa erga guutte
egaa Yohaannisiin garaa ishiitti baattee dubroon Maariyaam ishii gaafachuu gaafa deemtu yaada gooftaa koo ati gara koo dhufuun akkamitti naaf ta'a kunoo sagalee nagaa kee gaafa dhaga'u egaa daa'imni garaa koo keessaallee inu taaleen gammadee jette argite daa'imni inni dhalatee nama ta'ee miilaan deemu miti garaa keessa kan taa'ullee dubroo Maariyaamiif ni kabajanii gammadaachaa amma gaaffii shakkitoonni yeroo baay'ee mana amantaa keessatti sinii durbuma Maariyaam ol kaastanii ilma isaa hin kaastanii Iyyesuusin mana amantaa keessatti hin waaqessitanii yeroo baay'ee kan kabaja laattanii fi haadha teenya jettanii Maariyaamiin immoo akkuma keenya namaadha kanaaf maaliif kabaja waaqummaa hin ibsinee fi kan jedhanis gaaffii shakkitoonni baay'een nu gaafatu mee kanaa'oo mee maal jettu nuti mana kiristaanaa keenya keessatti karra ishii kaasee hanga mana qulqullummaa keessa seennutti fakkeenya qaba hundumtu kunis Yesuus Kiristoosiin kan wal fakkaatu egaa qiddaasee keenya keessatti maayileetii keessatti saataatii keessatti lafa hundumatti kan nuti baay'inaan waamnu kan waaqessinu kan lallabnu Yesuus Kiristoos fakkeenya qiddaasee keessatti yaa Kiristoos maqaan kee kan mi'aawudha jennee kadhannaa yaa Kiristoos dhufaatii lammaffaa keetti mirga kee nu dhaabi jennaa akkuma namichiif gaafa Kiristoos fannoorra olle inni karaa mirgaa ole maal jedhe maaloo na yaaddadhu gaafa mootummaa kee dhufe jedhe manni kiristaanaa keenyas namoonni ishee mirga isaa akka dhaabbataniif haala kanaan ni kadhatte yaa Kiristoos nu maari jetti Kiristoosiin ni waamti wangeelatti kan amane jecha Kiristoos dubbatetti kan amane jireenya bara baraa argata jettee waamti jechaadha kanaaf nuti Kiristoosiin dhiisnee dubroo Maariyaamiin akka waaqaatti waaqessinee sin beeknu har'a sin waaqessinu boru sin waaqessinu jechaadha eenyuun dubroo Maariyaamiin sababii isaa isheen kabaja akkuma ilmi isheedhaa kenne Kiristoos akkuma isheedhaaf kenne hin jaalanna hin kabajne kan waaqessinu garuu Yesuus Kiristoos waaqa keenya waan ta'eef jechaadha kanaaf shakkitoonni akka jedhan dubroo Maariyaamiin kan waaqessinu osoo hin taane kan kabajnu kan jaalannu kan ammoo nu miti kan kabaje ilma isheeti kan olol ishee qabees ilma isheeti yoo nuti egaa sirriitti hubachuuf yoo nuti ishii kabajne ni kabajamna yoo salphisne ni salphanna jechaadha yoo kabajnes yoo kabajuu dhiisnes immoo kabajii ishii irratti kan daballu sin jiru kan irraa hir'isnu sin jiru akkuma kitaaba qulqulluu keessatti himsametti kan kabaja qabanii fi kabaja kennaafi jedha kanaaf sababbii kanaaf nuti immoo isheen waan waaqayyo kabajee fi nuti ishee kabannaa jechuudha eebbifamee obboleessi keenya dhuguma dhugaatti waa'ee haadha teenya qulqulleettii dubroo Maariyaam kabajamuun mana ishee keessatti haala kanaan haala gaariin nu ibsanii jiru waaqayyo gooftaan sagalee jireenya sinaa dhageessisu